تحت السلام. Galanni si haa ga'u wahdahu laa shariika lahu. Akkan godhu dhabee yaadni na dhamaasa. Of keessa deeffadhe hafuura gobaasa. Yaadni kiyya gariif hin galle caalaasa. Na fahamsiisi yaa Rabbi suma argatta waasa. Rabbii koos qajeelaa garuu ni suwaasa. Ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa. Ajaba ka waan silaa iyyaanuun gaggabee asaasa. Yoo namni faame qofa faayidaansa. Galmi keenya fagoo deemsisa karaansa. Walitti kuufamee nu ga'e baansa. Namni kana baachuu danda'u obboleessa. Rabbiin kanaaf jabeessa isinis jabeessa. Waan fagoo deessa obbolummaan diini bifa dirreedha yaa khayra alkawni. Ina garta yaa Rabbi kan ummata keenya jireenya salphannee tuffatamne teenya addunyaa kanarraa maalikoonni keenya waan asrii bakka jiru fageenya. Yaa Ilaahi bor fuula kee dhufuuf teenya baay'inni lakkoofsaan dhiyeessu fageenya baqataa jiraachuu ta'e qoonni keenya mee maal jettu laata yaa beektota keenya akkuma amma nuti jirru kanatu jireenya ayyaayyiin kufrii nurraa fitte qaama keenya yaa Rahmaan nu araarami badii keenya mootii mootummaan kee hin qabne fakkeenya. Sumar kamalle keenya ya arhamar rahimin nutararami ya mu'ti zalalami. Allahu ya Allahu Allah rabbal alamin nutararami ya mu'ti zalalami. Sikadana rabbi arjo magetini rakobi yalamanu nagarzizini ya rabbi singadani. Sikadana rabbi arjo magetini rakkoo biyya lamaanu nagarsiisini baadiyyaa miti fageenya jechuuni fageenyi qabree daagaa bajeegaani yaa rabbi. ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب النادي والكفن yaa Rabbi sinkaadhaani fagoo deemsinollee yaa nafsiin dhamahin keessuma dhamaatu fuulaalteen ta'in yaa Rabbi. Sikadhanna Rabbi arjooma keetiini rakkoo biyya lamaanu nagarsiisini yaa Rabbi sinkaadhaani. Akkas jennaan insha Allah itti deebina. Masha Allah. Afuutu nu jedhaati. Masha Allah. Maaroche ijoollee tiyya damma afaanii jigu waan keessan dubbadhee geessee hin danda'u daqiiqaa. Jazaakumullahu khairan. Yeroo tokko hawaasa haarawaa dhufetu nashiidaa Shariif ta'awwalaa tamataa isaa san barbaadna jedhaarani anis hin barbaada jalqabarraa isii namni waan waraabbataaruuf. Asumaan hawaasni keenya kaas jirtan waa ta'ullee ameen biyyaa ba'ee biyya biraa jira. Shariif biyya keessatti ilmii barachuu jira. Yeroo ammaa Shariif ganda keessaa dhalatee ba'ee musaafirummaa keessa kitaaba barachuu jira. Alhamdulillah jazaa rabbi saadee obboleessi keenya tokko kitaaba waan inni irraa baratu hunda ispoonsera ta'aaf jedhe. Garuu namni musaafirummaa jiru kun nyaataa hin dhugaa, huccuu bitataa, huccuu jijjiirataa eenyu jedha. Kanaaf warri giiftii qabdan giiftiidhaan warri ammoo waan biraatiin hadha sappoortii goona jettan amee fooloo gootanii anaaf amee keessaan nu dubbisaa isiniin jenna. Kun ammoo innillee waan barbaadeeti miti. Nama barbaaddu miti ijoolleen teenna. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Ammoo gammachuudhaan galchuu waan kenna waan taateef nu isaa tana 10,000 geessaa mee nashiidaa tantee taawwalaa san aniif Abu Sabraddiin illee imaanaan oduu dhaggeeffataa nurraa gabaabbatte isii barbaanna nashiidaa tantee Ustaaza tamataa asuma keessa. waan gootaniif ka dhiifama Shariifiin YouTube qabaa YouTube irraa qaba nashiidaa san. Gattuu qaama inni turu YouTube isaa sana jechuun subscribe godhaa fi seenaa fi dhaggeeffadhaa jira itti maafi. Hayyee Akkasii hundi keessan Anis isa jechuun isaan barbaadaa fooloo ture. godhaa nama asirra jiru kana hundaa fooloo godhaa. Fooloo godhaa dhagaatii Yuutuubii qaba achumaan dhugaan yuutuuba isaa torbee nama baay'ee irratti godhaa fi namni inshaallah xiqqoo gad kan nama 900 namni jiru kun illee yoo seene bareeda inshaallah yuutuubii isaa seenallee asumaan jazaakallah kheer mee jedhi amma nashiidaa san ta'e sana awwalumarraa jalqabifame yoo ati jalqabdee iddoo ana fakkaate. Eddeen dhaabeetti naaf ufta ishii Shariif kiyya eddeen dhaabeetti naaf ufta ishii waliin illee TikTok irratti hojjennee namoonni baay'ee jaallate ture maashaa Allah. Asumaan YouTube'n isaa immoo baay'ee isaa jala jira hundi keessan iyyuu akka subscribe gootanuuf subscribe nu goonaan bareedduudha maashaa Allah. Hin godhan nartu namni Jalqabu dhibba sagalee bismillah. kun guutuun hin godhan. Abshir. Yaadu kana qabaree ajjeesa qofaa koo mee akkam koo ta'uu anoo seenaan kaaku hojii kayriin qabu eessuma koo dhaqoo gaafa manni qobaa kan na baasu muku gaafa haaliin kiyya biyyootti nama koo. Namni natti siqoo ajjinarraa maqu ayi rabbi naa birmadhu gaafan qabrii dhaqu mana zaabaa dhaqu naa didi rabbanaa diiniidhaan nu faayi nu kenni yaqiina. Namatu na biraa hirribarra jira kanaafan sagalee koo ajjeesa. Abshira jedha jedha arafu arafu jedha homaan ta'u hin dhaga'u jedhas. Allahu ya Allah rabbal aalamiina. Rabbashee nama rafu Allahu rabbashee ya hojii kee. Allah rabbal aalamiina. Diiniidhaan nu faayi nu kenni yaqiina. Bismillaahi yaa Rabbi mootii ardiif samaa ati na gargaari Allah ya Rahmaan tola kee abdadhee deemuu ka'ee amma amrii duniyaa diinii suma tabdatama. Alhamdulillaahi yaa Rabbi ya Rahmaan tola kee arganne karaa islaamummaa namni isaa qabaate arraa bordurooma qabaate qarooma qabaannaan imaana diiniidhaan nu faayi nu kenni yaqiina. Allahu ya Allah singadda ya Rabbi kulli macsiya irra sirraana qabi imaanii na jiisi na duroomsi qalbi ilmi na obaasi mootii sharqiif garbii badii xiqqaa guddaa atirra na darbi amrii jajjabaa taatiin irraa qabi mootii ilmii keetiin dhoostee baastu habbi yaa Rabbi yaa Rabbi rahmaan si kadhannaa diiniidhaan nu faayi nu kenni yaqiina. Allahu ya Allah rabbal aalamiina. Allahu ya Allah rabbal aalamiina. Diiniidhaan nu faayi nu kenni yaqiina. Allahu ya Allah rabbal aalamiina. Allahu ya Allah rabbal aalamiina. Diiniidhaan nu faayi nu kenni yaqiina. Ilaali yaa namni aqlii gaarii qabdu yaa kan obboleessa akhiraatti dabdu yaa kan baandiraa ammayyaa gaddaabdu akhiraa dagattee hinaaffaan of waaddu yaa kan dadhabina namarra barbaaddu dhiisirraa deebii homaa sin fayyaddu booda usaamaadha kunoo dhaggeeffadhu. Mee qalbii itti dadhu xiqqoo si fayyadnaani diiniidhaan nu faayi nu kenni yaqiina. Egaa dubbiin fagaatee booda gaafatame iyyoomee dulloome ammoo fattaname du'aa isaa dhiitu kunoo na quunname jedhee tu'i mataa nama keessa deeme gaabee quba nyaata yoo maara galfame mindaa hojii isaa duniyaatti dandame du'aa isaa dhiitiin qabamee tuqame kan nama adallame mindaa isaatu kana diiniidhaan nu faayi nu kenni yaqiina. ربي يا حكيم عظيم يا حليم من برارمي غفور رحيم موتي كل كل ذي قدوس السلام تقوانا ترجمي جواد يا كريم دعوناك ربي سميع العليم موتي رحمن كي قفتي أبدتمو تكزلات لك راغرا مرتمو إنما نتمو سلبي آخرا كنا ديني دانو فاينو ገኒ የቂና ኸይሬ ጨራ ቀጁን ቦሪፍ ነቀደቹን ሀረቱ ጅለኒ አኺራ ያደቹን bakka jirru barree bakka deemnu gochuu yaa obboleessa koo hin ta'uuf dagachuun gaafa maqaan namaa janaazaadha jechuu lazzaan duniyaa citee hin hafeem gammachuun injiruu birmachuun hojii namtuu taanaani diiniidhaan nu faayyee nu kenni yaqiina yaadu kana gabriyaa ciisa kophaa koo. Mee akkam goota'oo anoo sinan kaaku hojii khayriin qabu eessuma koo gaafa manni kophaa kan na baasu muku gaafa haalli kiyya biyyaatti nama koo namni natti siqu achi narraa maqu ay rabbi naa birmadhu gaafan qabrii dhaqu mana zaabaa dhaqu naa didi rabbana diiniidhaan nu fayyee nu kenne yaaqina ergaa kuwaasumatti gudunfuuf ni yaadde du'aa hin hajomaa sinitti dhaammadhe gargaarsa rabbiitu hundaa naaf godhe alhamdulillahi si galateeffadhe badee xiqqaa guddaa yaa rabbi ta'uu badhe astaghfirullahi wanjalan hojjedheef amree duniyaatiin sittan hirkifadhe har'aaf goola badhe fuuldura zamanaa diiniidhaan nu fayyee nu kenni yaqiinaa. ما شاء الله، الله اكبر، الله اكبر، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Yoo fuuti jiraatte anillee nashiidaa qaba jedhee ture Abu Sabratti. Allahu akbar. Wallahi Abu Sabratti. Uummanni guutuun akka hin rafne. La wallahi bar akka sagantaa maaltu jira jennaan munashidoota marattuu durba takka takka itti heerumsiisaa jedhe. Jennaan anillee bar nashiidaa qabaa jedhe Abu Sabrattiin bar. Wallahi ergaa babbareedaa dabarsaa turanii. Inshallah mee anillee boodara isinii jaaga. Ayyee. Muhammad amma carraa isumaa kana deebisaafi. Harkuma ol qabee. Afaan lamaan oolmaa addaa kanarraa daqiiqaa 3 waan hin caalle keessatti oolmaa addaa keessaa ergaa dabarfameef shabaabban waan dabarsan. An haqiiqaa addaa Amee deebisee, Shariif deebisee, Xaarik deebisee, Khadiir deebisee wanni hanga sa'aatii kanaa darbaa ture waan osoo qarshitti jijjiiranii miiliyeenaan tiriliyoonaan waan hin bitamne tokko. Nuyi hawaasa kanaaf yaadna. Wama qaqqaraanii irraa haga san waan mataa teennaan deeman.